kabajamtoota daawwattoota keenya obbo Sultaanii Oliin turtii hedduu bareedaa fi mi'aa yaada isaan duraan gaazexeessaa ta'uu qaban qofa otoo hin ta'in yaada artistummaa qabaachuu isaaniillee arginee jirra. Egaa namoota taalantii akkasii yookiin immoo dandeettii addaa akkasii qaban hedduu isaanii gammadaa shoora ni argattu jennee abdii qabna. Egaa turtii isaanii waliin goone kanuma irratti goolamne. Mee amma immoo artistii buleeyyii akkasumas immoo hangafoota ta'an keessaa nama tokko isinii affeeruudhaan waa'ee hojii isaatii fi akkasumas qophii isaaf qophaa'ee jiru waliin kan hordofnu ta'a. Hanga xumura qophii keenyatti bakka tokko illee akka hin deemne nu hordofaa isin. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa amma immoo artistoota buleeyyii keessaa nama tokko isiniif dhiyeessanii jirra. Namni kun artist Ittaanaa Tolasaati. Xaawwal waallee nama moo bineensa waan kee wallaallee jedhu. Dhuguma gaaffii gaafatamuu qabudha. Gaaffii kana yoom gaafatte Ittaana? Yoom intili gaaffii kanama. Bara dargii keessadha nama. Mucaa tokko naannoo gimbiidhaa dhufeeti yeroo sana qabalee taphata. Tarfaasaa jedhama. Yeroo sana haala sooshaalizimiidhaan hojjetu yeroo sana inni. Anammoo haala oromummaatiin hojjedha. Bara 1980 yeroo gullallee galde sana. Duraanis bara dargii keessa kanuma sirba isumatti tarfaasaa immoo sunatu naa kenne. Tarfaasaa sii kenne. Naa kenne yedaloo sana naa kenne. Walaloo moo yedaloo sii kenne? Yaa'u lamaanuma isaa yedaloo yeroo sana walaloo sana gaa nan fooyyeffadhe natu. Fooyyeffadhe isaayilii mataa kootiin hin fooyyeffadhe. Amma immoo isarra immoo darbee haala Oromoon bakka san shan jaha afur jahatti gaafa hirmaatuni. Waan bakka Oromoo dheedhaniiti iddoo lama Oromoo tokko ittiin beekan Oromoo. Tokko ittiin beeka malee Oromoo bakka shan bakka jaha hin beeku bataa naro kuti gaanii. Walaloo sanatti inni kaan gamatu taalaa inni kaan garas taalaa inni kaan garas siqaa inni kaan achi deebaa inni kaan nuuni maaloo dimookiraasiidha nuuni oodiidhaa nuuni maaloo baaloo jedhame bakka jaha torba saddeetitti hirmaatee jennaan sammuu kun naro kutee indegana akka haaraatti inni haala Oromoo kan ilaalu kan jedhe gaa walaloo keessatti baasee egaa uummatni kan jaallata. Yeroo duraa sana illee dargii keessa badaallee miti nan taphadha garuu ammanatti miti yeroo dargii keessa. Mee sagaleedhaan nuu jettaa akkamittiin sirbama xaawal waalee sirriitti. Xaawal waalee nama baabineessa waan kee wallaallee xaawal waalee nama baabineessa waan kee wallaallee. Waanuma sheeyyuu wallaallee baran. Aartii yoom jalqabdeeti? Aartii kana kan hin jalqabee bara 1969 mana barumsaa keessatti sagalee faaruu hojjenna faaruu qabxiidha mana barumsaa keessa mazmurii hin jira miti waan akkasii hin jira miti egaa iddoo adda addaa tokko hin hojjenna. Kana gaafa xaphannu sagalee keenya egaa namooti barsiisaan beeka sagalee kan qabani. Albamii lama kanatti hojjette. Sirboota qeenxee oo meeqa hojjette? Sirboota qeenxee isaan amma sitti beekan. Meeqa ta'u? Gara 20 wayii hojjetan qeenxee kana gaa. Waggaa 46 gaa aartii Oromoo hojjetteetta. Jireenya amma jiraattu haala maaliirra jirta? Jireenyi koo amma maali jedha akka saamunaa oomormaa namii cibira. Ammoo jireenya akkamii keessa jiraata? Jireenyi natti hin tolle. Mana qabdaa? Maatii qabdaa? Maatii siin qabu hin fuula siin dhashin asi ani. Anan rakkoo baaddee baay'eetu irra gahee waan jiruu fi hiriyoonni koo inni kan biyya alaatti wal guuree yaa'anii sokkanii aanaaf zariif keessatti hafne. Ammoo eessa jiraatta? Mana qabdaa? Mana siin qabu. Haala akkamii keessa jirta? Amma umriin koo waggaa 61 fixeeraa egaa galeera jechuudha egaa barana yookaan ji'a tokko ji'a lama tafame egaa lama fagaduudhaaf amma umriin koo si deebaa deemeera aartii kana irratti itti tumamee itti caccabee ilkaan koos akaala godoloo ta'ee kanaan tiri rakkina keessa hedduu keessa hin jiraati uummata oromoota kana ni wadduwanii hin qabu waan akka qabu malas hin qabu fayyaa koos ni dhukkuba. Meegaa Ittaanaadhaa fi.
rakko atamma ke sajirtu wagad era arti ke sati diversity rakko hamma tafsat lamte kati jirtu agenyira rakko kana ke sammo tikodo mabate jirenyu magari jiraachu akati dandesu sidandesi sudaf koren abate jira meme senso kore kana kesa obo kadiri ngara kana ti afere isanimmo malaka yadana kasannu timan gafan kabajam to ta dawto ta kenya me ammo kore artist itana gargaru abate kesa shekadir ngara kana ti afereira koren kesan malia de akamtin itana gargaru afiada jirtu shekadir itana nama warin namba dubata tore kana agagudanne kana bra abachun dirqama oromumma ti jenne kore kana kesatte hermachura fedi kotin itirve yero ilallu notiwa akkenu itbeg no artistis gafa jeramu wanu majrenya gari jiratu hundisa itole wan jiratu lutifakata tore rafa ganne wan jerobe gafa dufne ilallu garu halan baye nama gaddisisa rakowani namma himataturi kan dukuba kan managerenya qabachu dabu isakana obolewan titikkan kenya wansilanu hojjechu qabnu war gurguddanu hojjechu qabnu war titikkan akka adelense kum safakun hojjetani mana tikeresani itinwamani kan hunduma ilalle akka oromoti baye wan tiragamef utu oromon jiru ijine yedabarsine tanan kabajana kajaratu gochudaf wa hundatane nigargarajeren akasette trofejechuda ratala wanti namati agamu kabenya miti ar technology injira namni walu bachudanda media kunu akasette rakonawa gadibase namagafata galanni gudda kabdani media kananis tala arab sudanis abboti kabenyas atletotas artistotas qam hawasa hund kambiye kesa biya ala hund itana namo umri sagutu oromo fjrate kan wan dendon mallakanis wan yadanis kabenyanis akka inigargar aferu danesto kanafmo kan yadani concerti damiti concerti artistoni gurguddon rattirmatan aye hotel lili international itikan copeste kana copeste nejerra torbanne dilbat torba gafa guya kudafuri copeste nejerra asuman artistota gurguddo bebe kamo hunduman errattinu ermada isin ilale oromun namakan hagargaru isinis ofikesani gargara gargaramu qaba namagargarun of gargaruda alonni gadado ke sa akabo wachura itana ko famiti arti oromos kana bodde bukke la banne galata de bisuf akadande nyugo chun barbanna chura de galato mi obokadir ega artist tanan artisti anga fa pulesa wanguddo sabakana namagode isenes concerti yadan kana timil koftani artist staran si gargarame gara fulduratimo walle won babareda walle won ada heddu akkanu ragesisu abdi gudda qabna studio kenya duftani erga kana wanda barfattani f galato masini jinna ulfada kabajamto ta dawwato ta kenya turti artist itana to lesa wajin gone fi akkasuma simmo misensa kore sani kanta an shekadir yojin gone kana fakkata tur opin kenya guyahara artisto ta heddu qabate sinif dyaate kan ture guyahara golaba mejira torbanammo kesuma bra heddun kesen rabarachu dandesen barbanne sinif desu daf wada sinif senna hangat mura qopi kenya twan wolin turtanif galato majecha youtube kenya subscribe gochu dan akanu jejjebe seten akasuma siyada qabden huntuma nuf damu indegatina sininjen hangat torbanit namatorbani nuata sisu nagati turaa